namni namummaa madaalama. Rabbi biratti namni imaana isaatiin madaalama. Kalellee isinii barreesseetiin jira. Oromoo biratti sabboonummaa isaatiin madaalama. Warra ati goota kiyya jettee raratteenii deemtu kana caalaa Feesal namni ga'u hin jiru. Feesal Abdurrahmaan nama ama 16 osoon ijoollee waboo dabalamee lubbuu isaa kennee lubbuu isaa kennee saba kanaa qabsaa'ee jijjiirama irra faarsee bulaa wadalli ittiin gartee qirima nyaatu kana khafide duggoo tahee baqee khafide hiree irra ilmaan faarsee bulaa qaban ilmaan isaan qabanii bar goojjoo ona keessa ala buladii bar ilmaan isaa mee namuma saba kanaaf fakkeessituu malee namuma saba kanaa ciniinnatee qabsaa'e hamilkaa'e tokko naafiti tokko hin jiru jechuudha. Sigale hin jiru jechuudha. Soo sabni keenya yoo haatanii ija laaluu dhiiftanii sigale ija laaluu dhiiftanii oromummaa fi sabboonummaadhaan sagalee namaa taatan Feesal Abdurrahmaaniif sagalee ta'a. Artistiidha innis. Sigale artistiidha. Waan filattanii sagalee taatan tana dhaaba. Sagalee taataa sirri sagalee gartee oromummaan ta'e. Oromoo biratti kan ati madaalamtuun sabboonummaa qabduuni jenne. Rabbi biratti kan ati madaalamtuun sodaa rabbii imaana ati qabduuni jenne xumuramte tun. Eega sabboonummaa ta'e. Eenyu ol namni sabboonaan akka Feesal Abdurrahmaan hin jiru jechuudha. Firii Feesal Abdurrahmaan artistii Feesal Abdurrahmaan jechuu qabdanii jechuudha. Firii artistii Feesal Abdurrahmaan jechuu qabdanii jechuudha. Wanni inni balleessees hin jirtu. Namni inni arrabsees hin jirtu. Namni inni arrabsees hin jiru. Saniifuu ummanni keenya guutuun ol kaatanii nama kana cinaa dhaabbachuu qabdanii jechuudha. Itti aansuudhaan gaafii doktoroota. Gaafii doktoroota. Arra gartee wanni gartee maqaa fiituu katabuun beeyne doktoroota amata 20 carraaqe. Doktoroota amata 20 gartee jireenya isaa guutuu mana barnoota fixirra baacuu jirti. Kun saban ilaallata, Oromoon ilaallata, ilaallatu jechuudha. Doktara Oromootu arrabsamu jira. Ka Amaaraa arrabsamu jira. Ka sabaa sablammii arrabsamu jira. Doktara guutuu biyyattiitu arrabsamu jira. Garuu ajandaa gakkennan dafnee duraa dhooyne jechuudha. Isaan maalii wali buusuu ka'an doktoroonni gaafii qaban doktoroota Amaaraati. Nuti maaliin itti gadduufe? Sigale biyya san keessatti doktoroonni sheeyxaanni nuu gaafii qabaa. Sheeyxaanni nuu gaafii qabaan itti gaddufne. So doktoroota keessan cinaa dhaabbadhaa yoo ijoolleen teessan ijoollee fayyaa qabdu. Ijoollee sammuun nagee qabdu. Horattanii barsiifattanii biyya teessan jijjiirrachuu barbaadan. Doktoroota keessanii wajjin barsiisota keessanii wajjin dhaabbachuun dirqama jechuudha. Sigale. Nama nyaateetu nama jiraateetu si baraara lubbuu. Sigale. Doktoroonnis never give up. Wanni kun hundi duraanuu ka dhuftu. Amma dalagarraa isin ayyina jedhaniiti isin sodaachisaa jiran hayyamarraa guurraa jedhaniiti guuradhaa jaan hayyama yoo isaan sammuu teessaniin barattanii harkattanii milaayisan. Sigale. Chaayinarraa doktara galchi mitirkishorraa doktara galchi jechaa jiran. Wallaaltota nama doktara nama birriidhaan doktara Itoophiyaatii kafaluu dadhabee Chaayinarraa doolaaraan kafalee galcha. Ameerikarraa doolaaraan kafalee galcha. Kuubarraa gartee biyya Afrikarraa doolaaraan kafalee galcha. Sigale. So kun gartee ummata biyyaa sanirratti gartee du'a murteessuudha. Khaadiree fi faarsee bulaa fi sheeyxaanonni duraanuu dhaabbata doktara kanatti hin amanan. Dhaabbata fayyaa biyyattii kanatti hin amanan. Maaliif akka gartee isaan meeshaalee ittiin nama laalan
akka gartee isaan gartee damee fayyaa jabduu hin taane meeshaalee biyya alaati galchan use and throw tan faranjiin asitti fayyadamte tana gaarbija keeysaa guuranii gartee dallaalaan bitanii waan galchaniif kanaan hin laalamnu jedhanii fi yoo qufaan isaan qabe Dubaay takka Ameerikaa sigale takka Ingiliz takka Jarman dhaqanii jechuudha. Ifiifuu ittiin amannee jechuudha. Sigale dhaabbata ifiifuu ittiin amaniniif akkamitti deebii deebisan. Rakkoochi keessa jirtu beekan. Sigale rakkoochi keessa jirtu. Cinqichi keessa jirtu. Meeshaaleen fayyaa akkan guutaminiif tajaajilli doktara akkan guutamin sammuun doktaroota sanii akka jeeqamaa jirtu. Ni beekanii jechuudha. Saniifuu maal godhan ifiini baqatanii jechuudha. Ifiini baqatanii jechuudha. Dhaabbata ifiifuutti hin amanin sigale deebiin isaan deebisaniif hin jirtu. Amma wallaalaa fi gartee maraataa fi maraattuutti gayyaasaniiti hayyamarraa harraa fuudhani. Haa fuudhanii. Hayyamni itti hin nyaanne maal sii godha? Hayyamni jaartiin teessi jala beeloytu. Ilmaan keessi jalatti addaatan. Maal sii godha? Doktarriif duuban deebiina. Barsiisonninis itti dabalama. Gaafiin teessan gaafii kursiitii miti. Gaafii buddeenaati. Haa galfatanii. Mee wallaahi biiti sun bakka fedhe haa galchu. Ittinis haa galchu. Isin gaafuma keessan itti fufa. Yoo barbaade haarayaan kun oleenjisee naquu deema haajuu. Kijibaadha. Maraatu jira quba qabna nuti. Rabbii jaanarraa qabaa jee iyyu jira. Halkanii guyyaa manguddoo namaa jalaatitu jira malee doktaroota kaan maallaqaan bituun kaan oromummaa sabummaan kaan maaliin kaan amantiin kaan miitirkishoon bituudhaan gartee sii gale. Maraachaa jiraan siin jee qubaan 100% kakadheetiin rabbii kiyyaan kakadheetiin sii waan inni keessa jiru. Jaartiin ciniimuu jirtu keessa hin jirtu. Waan qaallichi sheexaantichi kun keessa jiru. Sittin fakkaatiin hoggiinni miidiyaa irratti ol ba'ee kokkoflee maal jiru. Fuulli saalaali Geetaachoo Raddaa ka gaafa duraa muka keessa deemu fakkaata. Gubatee kasala ta'e. Sigale. Namichi duraan timaantii ereer fakkaatu bireedaan sun sigale gubateeti waan inni fakkaatu laali. Sigale. Gubaa jirta if duuban deebin. Haa galchu. Bakka feetee galchi. Hayyamaan fuudha. Haa fuudhu. Fuudhi jaani. Haa fuudhu hayyamaas. Rakkoon hin jiru. Bar doktara jechuun qaaliidha. Very expensive person. Addunyaa tanarra bar bakki isin fudhanne hin jirtu bar. Bar Ameerikaa tana doktarri kabajaa qabaachuu yoo waraqaa akkasii barreessee abbaan kee haati ta'e biyya tana hatattamaan guyyaa kanatti haasii dhuftu jee guyyaa doktarri jeesanitti xayyaaraan kaasanii biyya inni jiru biyya tana fidanii bar. Hangan takka doktara jechuun kabajaa qabaa bar. Hangan takka biyyatti guutuun itti amantii bar doktar. Maaliif nama barate? Nama kilaasii keessaa taappii ture. Zero seete ati haa milisha seete. Milisha akkasaa seete haa baadimmee muka keessa deemaa ture. Haa doktarummaa kabajaa fudhatee doktara abalu janiin. Sigale. Sigale. Saniifu doktaroonni keenya chaayinarraan bakka fedhanii haa galchani. Galchaa jaajiin. Ati qarshii siifuu kuma kudhan sii kafaluu dadhabanii doolaara 60 sii kafaluu dadhabaniiti doolaara kuma meeqa baatitti kafalanii chaayinarraa galchani. Bakka feetanii galfadha. Hayyama fudhatanii fudhadhaa jiin. Isin hidhaanidhani let's go jaa firaasha keessa maradhaa kara mana hidhaa kacheela. Sigale. Yoo gartee sigale. Yoo riskiin hin jiraanne yoo rakkoon hin jiraanne rakkoo keessa baateeti bal'oo dhayitaa jechuudha. Jijjiirama kafitu kabeela'u jiru isin. Karakkachu jiru isin. Kan joolleen teessan itti boo'u jirtu isin. Sigale. Saniifu
وانا ما فارسي بولان قرتي قيامان إسا قبت خون أسر باقو فارسي دبي فارسي بولا لفنك وان إسان التيمة ديما كان جانا إسان دقاني جانيني بيخ سيقلي أما نمجا فايسا للسا سنفالا لمي إذا ويان النمني هي تهريك وفاجي ويان النمني أجيف تهريك وفاجي ندي قمدا فانا كان جاچو جرا بيك سيقلي لالمي وان قال لچخو ولي قبتي تاولا لمي غوتما حواسفا مليس أبا غدافا أرارسو ودايفا ورّي نكس جي ورساني بيك ورّي قال بدين برو قال لچي فايسان برئيس سلالي إذا ويان نمني هدا ترته نمني سين أجيسا ترته نمني سي ونقودا ترته حرّيكو فاجي حرّينيسا يقول هيوتا خيخان ويان نبمسيفت هيوتا خيخو ويان نتتبعشا ترته ندي قمد الرأي قال يانقار عرسو ودايت الرأيني نمخنا جيبان ناكنا ورد نمني نمقود ايبر غافة إني ويانين إني سقلين تاجي هركا والقطع مرسي بقاتي إني أمريكتي دي نمني ورقا أسايلي ما قبيسي في بيجتنا تكافي ماتي سلي ولا ركو نمني قد جاوري بي سيقل قوان قرتي هركا إسا غورشي چنينا جن الرأيني جبن نما جاور فارقابو تايي فارقابو شيكا أبو تا فارقابو الرأي خياتي حيوتو قوتو نكس جيجي تنافي بر سر ترد دلقو جراني تدي سادا يلا سر ترد دلقو جراني أكما غافا خان قرتي ورّي الرابي جرد دلقو جرو خون جولي قرتي جالala جاوري مچو يتتنا فيدمنيتي قرتي جاور سر ترد دلقني برقافا أنقافا سيسا كنمتين إيو ترسي يلا والله يا جاور جرقم بكنم بوجي والله ما فيديو تيفدوبة دي بالا تبرر برر بريسا والله يا جاور ربي صدادو جرقم بكنم بوجي جرقم سكاني سوتا ورّي أنين بيغا خيس سانيتي أما إيغي قال لي شيطان تيشخان أكا قروتان جلق قلني والله يوتي قبوداتي أف جيه سبا سبلمين أما أف نياني سكبتي تيجي إسا بكا بواني نما رب سجراني جيشي سام برئيسان تقلين إسا بكا بوا تيجي أكما ما قال لي فايسان برئيسي سانيتي يادا بي أبساوة أورومو أندرماين دي قولي تيجي أكسي يادا جيش warri wayyaanee dura dhufe dhaabbate warra quufe harroota warra gabroome jee yaadu jechuudha akkuma fayyisaan barreessisan yaadaa jechuudha warri inni kana jeen hayyootaan sii lakkaa'isan arra paartuma piippii keessa namni wayyaaneen itti taphatte namni wayyaaneen gartee cidaan isa wanna rarraafte meeqaa jira manni halakkaa'u ifii nagaa ta'uu malchiisa maatiin isaa nagaa ta'uu malchiisa sigale kakkana juu kana fa'aa gootaa qabanii jechuudha goonni isaanii kanaa jechuudha warra akkasin nama tuffatuutu jira jechuudha abiyyiitu karoora kana qaba osoo karoora kana qabaachuu baate gaafii Oromoo takka deebisa afaan Oromoo tokkicha mee waan biroo dhiisi afaanuma Oromoo tokkicha wallahi inni afaan Oromoo caala afaan Amaaraati Afrikaa tan akkamittiin afaan Amaaraa Ameerikaa tan fidee barsiisaa tanaa isa halkanii guyyaa hirriba dhoorkaa jechuudha amma namni ilma Oromooti maarree ilma Oromooti san waliin kaannu rakkoon takka hin jiru ansan irraa mormiin qabu yaanni isaa Oromoo miti arkinee filmaata gartee caffee sanirra garreeti jalaa gargallee waan kana nuu isin caalaa beeka paartii teenya nuutti laffee asiin ga'e wanni isiniin jechaa jirru sanii jechuudha warri imma jalatti hafe warra faayidaa qofaa yaa'u
malee warra sabaayaa miti. Sigale. Warra dheengadda gartee jaawarii aangoo qabachuu deema wayyaaneen dhufu jirti way jaawarii wajji dhaabbannee aangoo tana qabachuu qabna jee jaawar aangoo qabachuu dhabnaan amma jalaa kutanii ilaalteen gartu. Nuti har'aas jaawaruma wajji jirra jechuudha. Dheengaddaas as deebii tana fudhannaa jenneetumatti iyyuu turreem. Lal nama faayidaa waliin yaani hundi isaanii eessi jiran ichi jiranii jechuudha. Saniifuu ummanni keenya dammayxanii if eeguun waan kanarraa if eeguun kan namicha kanarra burjaaja'uun isin hin barbaachisu. Hin ta'uu siin ta'u. Namni si beeleysaa gartee durooyinii kireessee sitti baacu. Namni si buqqisaa gartee taankii biyya alaatii galchee si rashansiisu. Namni si beeleysaa baankii si duwwisu. Namni gartee osoon ati beela qabdu shanee mataasaa fannoo mataasaa jaarratee tuullaa midhaan keetii sirra gubsiisu. San gubbarraan gartee hattuu gartee biiroo keessa walitti qabatee hattuu tanaan saba saamsisu bu'aan inni sii qabu hin jiru yaa lammiiti. Gurra si calawu. Ansiifini. Qabsaa'ota kee wobootee hayyoota kee jabeeffadhu. Itti aansuu fi xumura hayyoota Oromootiif hin dhaamsa qaba. Hayyoota Oromootiif hin dhaamsa qaba. Jaawar Mahammad irraa eegale. Hanga anaan baatutti marroo dirribaatiin Taayyee Danda'aatiin Lammaa Magarsaatiin milkee isaa miidhaga hayyoota Oromoo guutuufiin dhaamsa qaba jechuudha. Nama dhimmi sabaa kanaan alaallata jiru hundaaf hunda isinii nalaalu jiru kana hundaafiin dhaamsa qaba jechuudha. Dheengadda maaliif kufne? Hayyoonni keenya waan takka irratti waliin galan yeroo hunda uggii qabsaawan dhageeffadha dubbitan. Milkii saba kiyyaatu na gammachiisa malee waa takka qabeenyini nan arkadhu PP keessa osoo taa'ee eenyu waliin arkadha. Sigale. Dhageeffadhu. Milkii teeti tana gammachiiftu. Osoon an nyaadhee suufoo uffadhee xayyaaraan bobba'ee galuu ati gartee manni sirratti gubatee ati gartee dhabaminsa nageenyaatiin rakkattee huun ittiin dhufee mataa sirraa buqqisee huun intala si jala gudeedee huun gartee si fuudhee mileenaan gana dippoosi godhijee namni si taphachuun quufni kiyyanatti haafu. Jeetiin milkii teessee wajji qabsaawaa jira jechuun hanga dandeettii tiyyatti. Dhageeffadhu siifinu. Hayyoonni Oromoo guutuun arra gartee faca'insaa fi burjaajii tana maaltu uume hayyoota keenyaa uume. Hoggii injifannoon takka dhufte marii waan lafa hin jirreef waliigaltee waan lafa hin jirreef warra dheengadda si wajji gatii kafalaa ture. Warra dheengadda lubbuusaa kennaa ture. Sigale kana gannayxeetuma kaatee gartee jijjiirama dhufe sani ceeta. Ambana wajji qabsooyne. Wajji rakkoo tana keessa dabarre. Wajji as geenye. Arraas jirra. Eeysayaana maal godhu qabna jedhanii mariin hin jirtu injifannoodhaa namuu shaanxaasaa qabate wiwu. Wanni sun arraqee yeroo meeqa xiyyitii rasaasni keessa jira. Arraqee yeroo meeqa haati awwaallattee imimmaan boohaa jirti. Namni sabbarii jee inni jira. Arraqee yeroo meeqa naaffatee wiilchariidhaan maatiin dhiibaa jirti. Meeqa gartee sireerratti afaan nyaata afaan kahaa jiran. Kana hunda maali hafi deewu jalqaba siyaasaa jechuun naggada. Jalqaba naggaada hoggii eegaluu deemtu sheeringirra walii galta. Parsantii hanganaa baluu haa fudhatu. Parsantii eegas booda naggada eegaltaa jechuudha. Siyaasaas waliif galta heeraa fi seera. Nama si keessaa utaale kan ittiin adabuu dandeessu. Nama si wajji qabsaa'e kan ittiin badhaasuu dandeessu. Heeraa fi seera akkasiitii qopheeffattaa jechuu siyaasaa keessatti. Wanni nu miidhe
wanni gartee qabsoon teenya akka milkooyne nu godhe kanan qabnu arralleen qabnu arra osoo jijjiiramni dhufee namni jaawarii hojii lafa jiru gartee meeqaatu ci dhaqee abbaa aangoo abbaa faayidaa abbaa saba tajaajilu ta'uu danda'a jaarmee maal qabna kamarroo hojii lafa jiru meeqaatu ta'uu danda'a sigal kataayyee hojii lafa jiru meeqaatu ta'uu danda'a sirni itti ijaaramin jiru hayyoonni keenya walgahii guddoo godhanii roodmaappiin qophaa'ee sirni waan kana gartee hayyuu keettiin adabattu qabsaawaa keettiin badhaaftu qabaachuun dirqama ammaaf haasoyni kiyyahuun hin mi'aawu garuu itti dhufuu teessan sigale garuu itti dhufuu teessan wanni itti qeeroon milkii dhabee fakkeessituun arra maqaa qeerootiin dargaggootaatiin teessee itti nyaattu maali? Qeeroon qabsaawaan dhugaa sun bara arra kalloorra ciisu jira bara. Qeeroon dheengadda caphee baqe sun bar qarree fi qeeroon sun arra heeruma dhabdeeti qarreen. Qeeroon fuudha dhabeeti bara arra yaaleeytanii warri dheengaddatti hofluu ture. Warri dheengadda qeeroo baacuu ture. Gaafa qeeroon karaa cuftu, gaafa qeeroon lagannaa gabaa labsitu, gaafa qeeroo hin milkooytan jee warri wayyaanee wajjitti baacuu tureetu arra maqaa qeerootiin Adaama tattaa'u jira bara. Finfinnee tattaa'u jira bara. Maaliif milkii qeeroon laffaate sun maaliif dhabde? Sigale. Waay? Maaliif aangoo dhabde? Maaliif qabeenya dhabde? Maaliif wallaansa dhabde? Waay? If gaafadhu. Ijaaraminsaan anjuu kanaatu hin jirre. Warra isaan nu hooggana jedhanii yaadaniitu bakka jireenyi wal qixxaate bakka jijjiiramni dhufe kun barumsatti kun naggatatti maaliin naggata maaliin barata hin jirtu gaafi sigale mee maaliin barata maaliin naggata akkanumatti bara kuni qeeroon tuni kara barumsaa dachaa tunis kara fuudhaa dachaa maaliin fuudha tuni kara dalagaa kara naggata maaliin gaafiin akkana jedhamtu tun jiraachuun kan dandeessu sirni jiraachuu qabaa jechuudha. Milkiin ni dhufti dhufuuf teessi waan dhufuu taa'u tana ammatti qophaa'uu qabdaa jechuudha. Ammatti qophaa'uu qabdaa sigale akka booda gartee misliil waliin goone sigale akka booda misliid waliin goone akka booda dubbii wali si harkaan dhooyne ammarraa eegaltanii hayyoonni keenya itti qophaa'uu qabdan. Hoggantoonni waboo, hoggantoonni koominiti, hoggantoonni hawaasaa, hoggantoonni dargaggoota guutuun keessan. Galee hoggantoonni sadarka jirtan sigalee dhuftanii walgahii guddoo maaliif jijjiiramni Oromoo harkaa bahaa oola? Maaliif sirni Oromoo fakkaatu jaaramuun akkamitti dadhabame? Waay? Sigale. Jechuma tokkoon dhufee namni tokko kamiin nu diiga. Sigale. Amma abiyyi qabsoo Oromoorraa qooda maal qabamee naayi? Abiyyi jecha gootota meeqa? Ka lubbuu walii kennaa ture, ka waliin du'aa ture, meeqaatu harkaa waliin feene namicha bakkarraa dhufe hin beene. Sigale. Qabsaa'onni dheengadda qocaa wajji nyaataa ture, fincaa wajji dhugaa ture. Sigale. Osoon dachii tanarra shorroqanii marrimaan isaanii alabbaan qabsaa'onni gartee eenyu ol wal jaalachaa ture meeqaatu namicha kararraa dhufe kanaan bee jecha wal jibbeerra sirnaatu hin jirree jechuun akkas taateef dubbi. Sigale. Arra wayyaanee maaliif diiguu dadhaban? Haalaafattu haa jabaattu sirna qabdii jechuudha. Sigale. Sirna qabdii jechuudha. Gaafa qabsoon isaanii xumura harkatte taagaa ijaniiti gartee paaspoortii mattawaaqaa dhawanii fi deemaan aggadadhaa janiini karaa naggadaa hunda mijjeessanii fi faayinaansaalii duuba dhaabbatanii. Sigale. Warra isaanii wajji qabsaa'u ture. Amma kunoo as baadiyyaa Ameerikaa tana warri Minisootaa jirtanii beekte Wurzingata warra bakka jedhan takkaa jira. Warra isaan chaabbaa dhawanii fi fiizaa godhanii fi ichi baadiyyaa sanii gannaqanii ammallee jarri sun as dalagachuu jira jechuudha.
Ameerika gannaqanii. Meeqee yeroo meeqa warra qabsaa'ota qeeroo raayyaa ittisa haadha miskiinaa kaniin anjuunsan. Meeqee yeroo meeqaaf shaabbaa dhoytanii biyya alaa tana haa qara'uu jettanii ergitan. Meeqee yeroo meeqa haa dalagatu jettanii akka wayyaaneen goote sanitti biyya alatti ergitan. Hin jiru jechuudha. Jijjiiramni dhufnaan bakka zarraaf qabaa gannadiisaa wuuy jechuu kana hunda kan adabaan itti gootu sirna qabaachuu qabda jechuudha. Dallaya sirna jechuun dallaya la. Dallaya sanii ala qabee ichi dhooytaa jechuudha. Saniifu ummanni keenya keessattuu hayyoonni keenya waan kana gartee halkanii guyyaa itti yaaduun dirqama jechuudha. Namni barboo miseensarraa kaasee hanga deeggaratti bargalatoomi afaaniitu isinirraa dhabee. Hin ta'u namni amma ibbaree jira. Akka duritti gartee qabsu jettanii namni wanna godhatan hin jirtu. Saniifuu burjaajii tana wanta godhuudhaaf tadabarteef dhiifama wal gaafadhaa. Qabsoo sabarra wal dhabdan. Jaartirra wal hin dhabne. Wasanarra wal hin dhabne. Kan isin wal dhabdaniif qabsoo sabaati. Eega faayidaa teessanii wal hin dhabin saba kanaaf jaa. Saba gudeedamaa jiru. Saba rakkachaa jiru. Saba buqqa'aa jiru. Sababa gartee namichi faltiin akkatti irra bashannanee sigale itti taphachaa jiru kanaaf jecha walii gala wal dhageeffadha. Misteeka taraa duraa dalaydanitti hin deebina. Ammas akkanumatti horuu jirra. Allaaleetiin harka. Ammas kasaaru. Ammas isin shaantaa keessan fudhattanii jijjiiramni dhumnaan horiu. No. Ammarraa kaaneetti yaadu qabna. Waggaa 10 booda maal taana? Qabsaa'onni keenya. Arra wanni itti qabsaa'onni gatii dhaban maali? Faisal Abdurrahman waggaa 16 hidhamee ammallee durriyyee dheengadda isa hidhuu turteen. Arrallee deebi'ee hidhamee jechuudha. Jijjiirama inni fideen durriyyeen sun aangoo qabattee jechuudha. Arra deebitee isa hiti. Waa'ee waan inni namma haasa'u tanaatu gaafas lafarra buufattanii qabdanii jechuudha. Saniifu ammarraa eegallee wal taanee walii gallee wal dhageenyee wal jala yoo yaane jijjiiramni feete yoo dhufe qoodni ati keessaa qabdu xiqqaadha jechuudha. Miliyoona 60 marree 60 miliyoona 60 miti. Gartee nama 6 kajaarameetu nama 60 ka hin jaaramin dhukkeerraa kaasaa jechuudha. Sigale saniifu ummanni keenya hayyoonni keenya beeytonni keenya gatteessanii mari'achuun yeroon isaa amma. Arra Oromoon humna qaba, wobo qaba, hayyoota qaba, beeytota qaba, miidiyaa qaba. Sigale miidiyaa qabna. Arra hayyoonni Oromoo qabsoo garagaraan qaallicha kana qabsaa'u jiru habuna wajjin du'ine meeqaa jira. Waan duruma wal madeeyseef jecha. Sigale. So saniifu awwanniin isiniin jiru wanniin isin kadhadhu Amaaraa fi maarree wal ta'ee dhufu jira miitirkishoo hayyoota isaanii wal dhageeffate. Sigale. Warra dheengadda zaanjaa wal gudeete.